بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الذكر لقلوب العارفين عمارة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وإجلالا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله عليه وعلى آله وصحابه البررة الكرام. أما بعد. Nuuf laaffisi Rabbi Qur'aana qara'u, Qur'aana qara'u nama hundaan ta'u, nama Rabbiin fedheef kan isa qara'u. Nuuf laaffisi Rabbi Qur'aana qara'u. Bismillaahi jedheen jalqabadhe dubbi, waan Rabbiin laaffise dubbatachuuf dubbi laaffisee jabeessuun hundi haqa Rabbi. Naaf laaffisi Rabbi haqa taanaan dubbi, naaf laaffisi Rabbi haqa taanaan dubbi, ammallee hojjechuu waan jaalatu Rabbi. Waan Rabbiin laaffise dubbadhe an dubbi, waan isaan malirraa qulqullaawe Rabbi, isaan malirraa qulqullaawe Rabbi, qulqullaawe Rabbi. Jaalanne toohidaa kee kana yaa Rabbi, ittillee hojjechuu nuuf laaffisi Rabbi. Meeqa ka shayxaanni cuccufesa qalbi, makhluuqa waammataa itti dhiisee Rabbi. Shirkii irratti duunaan namaan dhiisu Rabbi, namaan dhiisu Rabbi. Kanatti aanfadhe waan hin baheef dubbi, Qur'aana qara'u nuuf laaffisi Rabbi, nuuf laaffisi Rabbi. Mee Qur'aan qara'u harfii tokko tokkoon argata sawaaba namni isa qara'u, nama waan daangessu nama guddummaani Qur'aana qara'u. Niyaa kee tolfatte yoo kaate qara'u, Rabbiin siif laaffisa Qur'aana qara'u. Kanaafuu jabaadhu Qur'aana qara'u. Nuuf laaffisi Rabbi mee Qur'aan qara'u. Yaa kan Rabbii jecha qaraate Qur'aana, Rabbiin si haa godhu saahiba Qur'aana. Mee nuuf jajjabaadha qara'uu Qur'aana, har'atti hojjannaan ajaja Qur'aana, boru badhaafamta jannata olaana. Yaa kan qaraasifte atilleen Qur'aana, niyaan kee siif tolte Rabbi jecha taanaan, atis wajjin qabda sawaaba isaa sana. Ammallee jabaadhu barsiisi Qur'aana. Nuuf laaffisi Rabbi Qur'aana qara'u, nama Rabbiin fedheef kan isa qara'u jedheeti dubbate Rasuulli Rabbiitti, irra haa jiraatu nagahaaf rahmati. Irra caalaan keessan baree kan barsiise Qur'aana Rabbiiti. Nuuf laaffisi Rabbi Qur'aana qara'u, nama Rabbiin fedheef kan isa qara'u. Dubbadhee waan fixu sadarkaa Qur'aana, asi goolabadhe dubbii kan koo kana. Nuuf laaffisi Rabbi qara'u Qur'aana, nama Rabbiin fedheef qara'a Qur'aana, nama Rabbiin fedheef qara'a Qur'aana.